Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti wal dhibdeen uumamee jira. Wal dhibdee kanaan miidhaan qaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti wal dhibdeen uumamee jira. Wal dhibdee kanaan miidhaan qaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti wal dhibdeen uumamee jira. Wal dhibdee kanaan miidhaan qaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti wal dhibdeen uumamee jira. Wal dhibdee kanaan
miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu gaheeram. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti ammaa hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu gahe qabna. Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu gaheera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti ammaa hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenyaa ammas oduu amma nu gahe qabna. Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu gaheera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti ammaa hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo aartist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti hidhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu gahe qabna. Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu gaheera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mahammadii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii wayitti ammaa hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo
Artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti dhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenya ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii walitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo Artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti dhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenyaa ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii walitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo Artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti dhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina. Daawwattoota keenyaa ammas oduu amma nu ga'e qabna. Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa humnoonni mootummaa federaalaa qabanii hidhuun mirkanaa'ee jira. Yeroo hidhuu fi carraaqan kanatti poolisiin Oromiyaa Jawaar dabarsineen kennu jechuun humnoota mootummaa federaalaa gidduutti waldhiibdeen uumamee jira. Waldhiibdee kanaan miidhaan dhaqqabullee odeeffannoo nu ga'eera. Humnoonni mootummaa federaalaa humna biroo dabalachuun Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa qabanii walitti amma hidhanii jiru. Ammaaf eessatti akka hidhan iddoon isaan beekamne odumaa wal qabateen hojjettoonni OMNs bakki isaan itti ukkaanfaman waan beekame jiru. Ajjeechaa goota Oromoo Artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun guutuun biyyattiin raafama jabaa jala galtee jirti. Egaan daawwattoota keenyaa ammas iddoo Jawaar Mohaammedii fi obbo Baqqalaa Garbaa dabalatee hojjettoonni OMN itti dhaman jala buunee hordofna. Isinis nu hordofuu gamanumaan hin dagatina.